Gamna birada hango waru kutani sabni ko karobe mudin kabatini kanduga dubbatu silan jalatani gubba fayyata kesano satani ya bifagararra bagasubatani hala gizen kamne esar gatani rabbin nama kenna suqan bidatani danta fi male sabo fi yadani sabab yanna jadan damma dibatani sabaye sayadan chubbum manchatani Nuti Oromo jetti sabo fi fitani kasabab dabbatu gize wareegani harraasitti jiran hambaan jaallawwani eessa nagaa qabdi haddaan guutamanii keessi ishii osataa dhukkubaa baatanii sinaa guutu mana cubbuun hojjettani saba keen ajjeesi seenaa hin qabdanii silaa bu'aan qabdu cubbuun hojjetini jabaadhu qomoo koo kasabaaf jirtanii laga ceetee baate tibbata baartanii jaarraa dheeraa sabaaf keetiin marmartanii jaarraa dheeraa jortee sabaaf marmartanii diinaa farqa dhahaa ilkaanii seettanii haadha Oromoo bu'achuun hamtuutti yaaddanii hayyoo fi arrabsaa gaarii fakkaatanii dhiiga saba kiyyaa kan gadi nattanii catiyoomuun kolfin amma jiraattanii manaasirraan bahin cubbuun horattanii manaasirraan bahin cubbuun horattanii Rabbi simballeesse kan garaaf yaatanii kaarra gizee banaa ofitti cuftanii Rabbi guyyaa ibsee dukkana lixxanii boollanuu qottanii ofitti kuftanii jabaadhu yaagantuu ganaa gaabbitanii karaa irra yaatan borurra dhuftanii aboo hamma jirtu saba keef hojjadhu gubbaannu sobidii keessaa fayyaa argadhu bifa lamaan deemuu kana of qusadhu Rabbi si argagaa kanallee yaaddadhu hamma jirtu seenaa saba keef hojjadhu hamma jirtu seenaa saba koo dhiifadhu kanuma harrallee kaniisi gorfadhu hadaraa yaa seenaa boruna yaaddadhu hamturraa na eegi hangattiin jiraadhu saba koof of kenne lubbuttiin qusadhu saba koonna beekaa on ofiin dhaaddadhu hangaa saba kiyyaa of kennee dhaabbadhu Ani waamuun dhiisu hamma na owwaatu dhugaa eessa jirta amma lafaan kaatu odoo sabni kiyya akkatti dhumatu seenaasi gaafata boru jalaan baatu hamma sabni kiyya nagaa argatu Adaraasiin jedha kaniin na jaalatu mee jaalalli keessa sabaaf jecha taatu namni namummaa koo onneen na jaalatu silaa beetta lubbuun tiyya siniif kan cukaatu Eenyu nyaatee dhugaa eenyu kan gammadu eenyu rafee bulaa lubbuun rahaan taatu osoo biyyi tiyya abiddaan buqqaatu namni nama ta'eef namummaan argatu dhiigilmaan Oromoo osoo laga yaatu biyyottiin buqqaatee dhumte ilmaan ayyaa sooriyaa mataate dhiiroo walloon tiyya daa'imii wakkatte dhiiroo maannuu wayyaa duguuganii fixan qeerroo abdii biyya abdiin kutin walloo kunii dhaamsa kiyya abdiin murin walloo kunii dhaamsa kiyya hojjechuuttan jira akkuma kaleessa angeerarsan dhiisu akka caaluun deessaa kana caalu hojjetan hin beenna kaleessa numaaf har'a jooran hin beenna lammeessa goonni umriin qabu kan seenat odeessa goonni umriin qabu kan seenat odeessa galatuuma Kakkaaliiwwan ilmaan ayyaa kormiiwwan saba kiyyaa warri dhiigaaf lafeen tikfamtanii har'a geessan akkamnaaf jirtu qeerroo fi qarreenii ammaa fi dhiyaa keessaa fi alaanii wareegamaan tikfamnee waraagamaan tiksinee wareegamaan tiksine lafaaf lafee Oromiyaa lubbuu kichuu kumaatamaan as geenye qeerroof qarreenii ulfaadhaa kabajamaa warri nu tiksitanii qabeenya Oromtichaa saamuurra darbanii kichuu ol guddatu karaatti hambisanii kaabatti duulanii qilleensaa fi lafoon nagaa nu dhorkanii warra waayyuu jalqabee hanga jiillee gogoota hedduu fixanii karrayyutti dhaquun hayyuuf beekaa keenya jumlaan rashananii cinaaksatti dhaquun ollaatti kaasuun jumlaan buqqisanii qe'ee qulleessanii rakkoo diinni uumeen ilmaan afran qalloo hongeedhaan waadanii akkam jirta nagaa keessanii fayyaa bulla bultanii kakkaaliiwwan koo irra jirtu uumaan lafa jirtanitti fayyaa waartu umurii dheertuu isiniif haa kennu kan hin fuudhiin kaadhimaa kafuutan daa'ima argadhaa dagaagaa horaa bulaa deebana warri hirmaattan hirmaachisaa jirtan galanni keessan dachaa walabummaa Oromiyaa bilisummaa uummata Oromoo haa ta'u an obboleessa keessan ejersi jaarsa baay'oo jaalli firsoo wallootti jiraadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warigare tokkummaa qeerroo walloo jalatti argamtan.
yoo dubbatan akka jaala jeersoo wallootti kan dubbatu seenaadhaaf dubbata dubbisaa keessatti yoo walaleessan akka jaala sanitti nu dhageessise bara Oromiyaa bal'ootti. Itti haasin akka jaala Indirisitti itti himaa bara ilmaan nafxanyaati yequun xaalabaa ittama lasaantee jedhee itti barreesseeti. Oromiyaa bal'oon isin dhageessan waa'ee saba keessanii kutaa 11 dhiiguu jira haadhaa fi aayyoon teessanii. Meesiniifan himaa waa'ee shamarran keessanii cal jettaniin ciciisinaa garee kana keessa hundumti keessanii. Gumaachisaa akka fakkeenya isinii haa ta'u shamarran lamaas keessaa maqaa isinii dhawa'anii hedduun isaan jaaladha rabbi isaan haa jaalatu anaa olitti hunduma keessanii. Gochi isaan hojjetan hedduu nama bobboonsanii sabaafis maallaqaanis sagalee isinuma tahanii halkanii guyyaa fi fagaatanii. Dinjettanii maa ciciistan warri as jala jirtanii qeerroo fi qarree maaluma rabbi isin godhe hundumti keessanii gumaacha waan qabdan saba keessanii. Wallaahi jechi isaan itti jedhudha beekan na harkaa bade gammachuun isaanii. Maallaqa isaanii waa ittiin qusatanii kan akka rasaaseetii fi kan akka urjii kana soonuu heddummaatanii. Jannata haa ta'u fuuldura qobsomni isaanii rabbiin isaan haa gammachiisu alaamana isaanii. Warri garee kana hundi hooggantanii koreen garee kanaa jannata rabbii isin haa qananiisu walumaa galatti isiniin jedhaan ilmi keessanii. Gochi isin hojjettan kun bar waan nama buusu hedduuf saba keessanii walitti nu qabdanii Oromoo 11 amantii fi lagaan osoo addan baasinii saba keessan kana bara hedduu sagalee taatanii waan isaan qaban walitti sassaabdanii biyya keessan bira inuma dhaabbattanii diina qe'ee dhufe guutuu bar sababaa keessaniin qolachaa jira qeerroon biyyaa rasaasa isin bittaniin oolaan bubbulaa hundumti keessanii kan sabaa gumaachitanii sabaaf dubbattanii umrii isin haa dheeressu Khaaliqur Rahmaanii jannata haa ta'u qubsumni keessanii ani isiniin jedha bar ilmi keessanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Garee jiru jireenya akkamirra bultan rabbi nagahan isin bulche nagahan isin haa oolchu. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Aboo bileettiin teenya takka har'a akhiraa deemte kichuu adeebaatoti du'aa godhaa fi aboo gareen kun garee du'aati. Namoo kana keessai dooma asirratti godhamturraa mindaan meeqa argama namni nama boodaa fi du'aa hima namaa godhaa fi rabbiin fuula ifaan haaraa cabsee jannataa keessa rabbiin haa ciibsu rabbiin bira haa dhaabbatu rabbiin qabrisii haa bal'isuu fi du'aa godhaa fi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lafeen torba boofa lafeen saddeeta muka bule torbaan haga buubule kalee santana darbe arraan tana deebi'ee. Indoolee naga qaba daayiree fudhadhee harka qaba wayyee.